yeroo ammaa kana sadarkaa addunyaatti guddinni teknooloojii hubannoo namtolchee fi jijjiiramoonni damee dijitaalaatiin dhufaa jiran addunyaadhaa fi faayidaa fi miidhaa hedduu fidaa jiru. Biyyoonni addunyaas yeroo ammaa kana birmadummaa isaanii daangaa murtaa'e qofa keessatti eeggachuu waan hin dandeenyeef kunis sababa guddina teknooloojii fi neetwoorkiitiin addunyaan qe'ee tokko taa'aa waan jirtuuf. Kanumaan wal qabatees sadarkaa addunyaatti nageenyi saayibarii dhimma dinagdee akkasumas nageenyaa fi birmadummaa biyyaa fi dhimma ijoo ta'ee jira. Itoophiyaanis karoora tarsiimaa dijitaalaa 2025 baastee hojjechaa jirtuun dhaabbileen hedduun fayyadamoo teknooloojii dijitaalaa ta'uu irratti argamu. Biyyattiinis hidha haaromsaa dabalatee nageenya piroojektota gurguddoo ishee eegsisuuf nageenyi saayibarii dhimma murteessaadha. ከሐምሌ ነሐሴ መስከረም 13100 በላይ ጥቃቶች ነው የደረሱብን። ኮርማን ጀልቀባ በረኩና 18 ቆፈት ሀሌላ ሳይበሪ 13 ኦሊቱ ኑረት ራወተሜ haleellaan kunis hedduminaan piroojektota anniisaa hidha haaromsaa dabalatee yeroo eebbasaarra waan tureef aggaamii guddaatu yaalamaa ture. Yaaliiwwan dhaabbilee faayinaansii dabalatee dhaabbilee mootummaa irratti gaggeeffaman kana keessaas dhibbantaan 97 fashalaa'uu danda'eera. ሊያደርጉት ከነበሩት 97 በመቶ ማክሸፍ ችለናል። ስለዚህ ያላደረጉት ያልጣሉት ነገር የለም። sadarkaa addunyaatti sekondi tokko keessatti yaaliiwwan haleellaa saayibarii kumaatamaan lakkaamantu gaggeeffama. Haleellaawwan saayibarii gaggeeffaman kunis irra jireessi isaanii qaamolee nageenyaa irratti kan fuulleeffatedha. Birmadummaa biyya tokkoo mirkaneessuu fi guddinni teknooloojii murteessaa akkuma ta'e nageenyi saayibariis dhimma xiyyeeffannoo olaanaa barbaadudha. Biyyoonni addunyaa hedduun gama nageenya saayibariitiin himala guddaa kan deeman yoo ta'u Itoophiyaa dabalatee biyyoota guddachaa jiran keessatti garuu kalaquu ariitii fi utaalcha guddaatu barbaachisa. Itoophiyaa የማንሰራራት ጅማሮ በሁሉም አቅጣጫዎች በተግባር በተጨባጭ እያየን ያለንበት ምዕራፍ ላይ ነው የምንገኘው። ኢትዮጵያን ደሜወን ሄዱን በየነቹ ረድ አርገምቲ ሆጂወን ሪፎርሚ አከ ብያት ሆጀኑ ሙልኬሱን ከን ደንዳአሙስ ዮ ነገኝ ሳይበር የገሜዳ ፕሮጀክቱን ሆጀኒ ሁንዲ ሂዳሩምሳ ደበለቴ ነገኝ ሳኒ ምርከናኡን ዲማ ይጆዳ እንገባለን። የሰራናቸው ሁሉም መሰረተ ልማቶች የታላቁ ህዳሴ ግድብን ጨምሮ ከጀርባዎቻቸው የደህንነት ጉዳይ ቁልፍ ነው አድርገን እንወስደው። ያንን ሁሉ መመከት የምንችልበት haleellaawwan aggaamaman kana hunda sadarkaa qolachuu dhaga'uun keenya hedduu carraqa biyyiin taasisa. Kunisoo hojjetamuu baate miidhaa jabaaf saaxilamuu dandeenya. ጥቃቶችን መከላከል የማንችልበትና ብዙ ጉዳቶች ይደርሱብን ነበር። dameen dijitaalaa kapitaala guddaan kan socho'u yoo ta'u carraa hojii bal'aa uumuu kan danda'udha. Damichaan kapitaalli gurguddaa waan socho'uuf guddina dinagdee biyyaafis hedduu murteessaadha. Kanaaf rakkoowwan damichaan mudachuu malan adda baasuun haalaan itti fayyadamuun dhimma ijoodha. ዲጂታል ትራንስፎርሜሽኑ የሚያመጣውን bu'aawwan teeknooloojiin dijitaalaa fidan irraa fayyadamuu kan dandeenyu yoo rakkoowwan damichaa qolachuu dandeenyeedha. እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው። Nageenyi saayibarii jabaan birmadummaa biyyaa eegsisuu fi dinagdee biyyaa mirkaneessuu fi qooda olaanaa qaba.